Sanitti namanu bakka moobaayilii ariifiisaa tokko an amma diraamaa wayii kan inni waraabaa ture yeroo jira beekta, diraamaa wayii tokko edittee amma dhumeera haafitti. Qoskii sana post nan godha viidiyoo isaa thumbnail ምናምን shawaan gizaa ufaallee nufaan hojjeteera. Bakka waanuma sasalphaatti nama malee bakka production ni amanu, bakka waanuma salphaarra waan guddaa fiduu akka hin danda'u bakka sammuun kusanatti. Yaa, hin danda'ama, garuu just wanni dha beektaan jechuun waan quality eeggate, waan standard isaa eeggate hojjechuunis siifis muuxannoodhaafis sii ta'a, namoota wajjin wal baruuf sii ta'a, akkasuma immoo jechuun carraawwan garaa garaa maybe argachuu dandeessa, namoota wajjin wal bartaa, produceroota gurguddaa wajjin wal bartaa, irra caalaatti immoo muuxannoo jiruuf jireenyaa sii ta'a. Amma wantoota xixiqqoo hojjettu sana caalaatti wanta gurguddaa hojjechuudhaaf dirqama immoo maalirraan akka hojjetamu akkam haalota garaagaraaf namni si fayyada hojii keedhaaf jechuudha. Na kan kees biratti hojjechaa sana hojjechuun gaariidha. Amma kanatti sammuu kee garuu aan akka obboleessa tokkotti kan si gorsu aartii irratti jettee wanni hin jedhee haayilaminal shakiliik harankosi. Siin argaa suuqittiin dhufee miilla tokko naaba innaal shulshul. Lammiin boosiidhaan ta'e bannaate. Lammiin qishiriidha bannaati. Caamaan sponsor naa ta'etu argite bannaati. Dhuftee mana dubbisuu keedhaaf naan jedhee caamaa Honaadha sponsor kun naa. Firaanko ልንገርህ naman social media irra jaallatu keessa ማለት ነው። ለሚ ያልሆነ ነገር ቢሰራ ራሱ እንደ ለሚ የሚመቸኝ ሰው የለም። በቃ የምር እግዚአብሔር እዛ Miskiina ባለው dhugaa. ፎና Nama addaati. Nama yoona social media keessa irratti barii keessa naman akka Lammii jaalladhu hin qaban. የምር inni jiraateef waan inni jechuu ምናምን ifatoom hin taane jechuudha. Yeroo ta'e time ta'e tokko iddoo gaarii gaafa hin ምናምን nan dubbadhaan Lammii dhugaa rabbi. Nama bakka baay'ee jiramti. Oromoo ani bakka amala Oromummaa ምናምን jiramti. Amala Oromoon keenya baay'ee naaffaa ምናምን ለሚ ላይ እንደዚህ አይነት ነገር አታየውም። በቃ No. Lammii dhugaa nama addaati. Waaqayyoofu nama addaati. Nama si jajjabeessudha. Just dhugaa akka abbaduun mini lammii jiraa fi haasofnaa amma. Qishirii namaadha dhugaa rabbii. Naal shulshul nama sitti dubbattu dhukkeensa irraa kaasa lammii. Inumaayyuu jechuudha. Dubaayii dhuftee akka ati bashannantu siin godha. Just garuu waggaa 2 sada booddee gara Ameerikaatti si fudhadha shii qashtiiku. Baay'ee lammiin nama addaati. Abbii koo siin jaalladha, siinis ati xiqqoo waggaa 18 amma guutuutti taa'e, 18 gaafa guutu siin fudhadha siinis. Yookiin guddifachaa ta'u rakkoon qabu, siin fudhadha siin biratti. Dubaay kootu, Dubaay akka Wallagga lixaa Wallagga bahaa deemudha akka Dubaay. No. Dubaayii xiqqoo deemee haa bashannanu mucaan torban tokko torban lamaaf. San booda process jalqabee fi gara Ameerikaatti nan fudhadhaanan. Amma wayi process isiiti lammiin qursii si agabbasu boorachee qursii kee argatte walte. Baaki ganaan dhugaa rabbii ganaan rafa barii 11ttiin ba'ee deema lammisha iddoo dheengaddaa. Har'a 11ttiin ba'ee galgala kanan gale 2 booddee. Maal jedhee beektaa, tokko addunyaa keenya tokkotu dhugaa waaqa jechuudha nu ajjeese. Sini fama nama wayii karaa irratti famous ምናምን jedhee hiriyaa kos na biraa kootu jedhee dubbise, akka qabee akkam jirtu, hojiin keessan baay'ee nutti ምናምን jedhee gaafa ጓደኛ kosa sumaa gaafa ጓደኛ kun hundi nafaan adeemu. Ayi nuti bakka baay'een sin jaalla, social media irratti sin beeka jedhee nu dinqisiifachaa oolu bakka baay'ee manna. Amma social media irratti sin arga akkasin qursii nyaattanii misaaf yaaddootan hin beeku inni jedhe. Dhuguma dabar. እግዚአብሔር duune gaasicha. Aantee abaaboo eessaa cirtaa jirta? Warshaa ababaa hoolotaa keessaa Thank you, cireedha lammii. Lammii. Siin gaafachiisa bor lammii. Deemnee cirree uummata kanaaf irra dhugaa kottu. Qaamumaan irraa fi. Sidhaama biigoo. Wayyi. Game taphadhu kaa, gameiin taphattu ijoollee wajjin. Bakka ayi akkasan godha. I love you, man. Ankoo amma gift ምናምን na dhoowween beektaa amma leveliin koo na jalaa gubateera kan koo. Lammishaa. Paaspoortii na gaafate ምናምን paaspoortii verify godhu. Maanni tuffiidha moo lammii the building, lammii big respect, big love, lammii gifter, thank you very much diaspora jedhi xaasaa nana naal shakalii galateeffadhu moo leenca amma sii laatamoo edda naal shulshul lammii the Boss, building thank you, lammii. Lammii king. Ani maalan jedhe, amma iddoo tokkotti tokko tokkoon ergu, iddoo tokkotti walitti qabeema tokkuma waan 10n hin ergu. Doonaatii maa. Maal ati mee? Galatarree dhuufuudha jedhanii sinuma isaa'u. Abaabittii mamoo argadheeraan naal shakiliik. Maal kun bukoo. Bannaadhaala. Wayne. Thank you, my boss. Guys, ashaangulliitinaa kennaa jira lammiin. Abbiigooniin duuti malee utuu muran iyyuu ni dhiiddu abbiigoon. Guys, mee leenca kennaa, maal dhiiddi silaa fiidho. Ekeraan dhiigee beekaa silaa. Dhugaa. Adda ta'annaati. Abbiigoo. Na arrabsi jedhee si qashee. Dhugaa. Safuu Waaqayyoof dhugaa jechuun lafeema deemsise, Waaqayyo karaama deemsise dhugaa. Lammii Maal jedhe? kijibsi. Hisqeel boqonnaa 37 irratti lafee goggogaa kanatti sagalee baasedhe. Lafeen goggogaa waliin qabatedha. Waliin qabatee deemedhe. Kunoo jaarraa kana keessa lafee kaase gooftaan deemsise. Hirriba keessa ciisaniiti ijoolleen isa takka seette joogun kolu. Maal kun? ኧረ ተው በእናትህ ፍራንኮ፣ በእናትህ ስድቡን ተው። ውጣልኝ እስኪ አሁን። Yaa saba, namoonni as jala jirtan dinqii biraan eeginaa. Abbiigoma gaafa laaltan dinqii guddaa argitan isin maal hedduu isin dhaloota burjaajaa hin amantanii, isin hojii gooftaan agartanii isin gaafa kirrii dhaabe, gaafa sibaagoo dhaabe deemsisu Waaqayyo. Gaafa sibaagoo masii ol qat godhe dhaabsisu Waaqayyoon. ኧረ በእናትህ ፍራንኮ፣ በእናትህ ና አረብሲ በእግዚአብሔር። Viidiyoo 400 gad በእናትህ አይደብርም እንዴ? ኧረ ተው በእናትህ ለሚ። Siin jira, dhugaa Rabbi baddeeti immoo. Maal bannaa በእናታችሁ Firaankoon maali maal በእናትህ eessa jira? Foon lallabee bahe. Kinoo dhufee miti? Wayne. Lammi Oo. Akkam jirta gashti? አቤት አቤት atiin bareela እንዴ abbiigoo lafa taaksii birrii baajaajii birrii 10 ol irraa fagaannaa guyyaan ol agarra, garuu guyyuma tokkotti tolee TikTokiin hojjetu na hojii. Lammi maalii beekta? እኮ አንሳ darbaadha. Busy ta'a በእናትህ. Maaliin busy ta'a? Isa darbe atis busy turtee, ergasii immoo waraabbiirra hin jiran lammishaa ko maal sittin himne yaadokko. Samma diraamaa takataataa'ee eegalee jabaadhu qaba maal jennare. Sitcomii sadiin hojjechaa jira dhugaa Rabbi. Inni ደግሞ xaraxaraan dhufe hizbii kana amma nama amanuu dhiiseera erga namicha giimii sana argee. Eenyu? Waan Namicha giimii. akkanoo isa nama 400 kashakka isheedhan hoo? Safuudha. Viidiyoo 400 kashakkashe. Dinqiidha inni mul'anne baay'ee dheedhe tokko raajiin Saamu'eel. Kan hafetu baay'ee dheedhe. Ante namni nam biseen jiru bara. Maal jedhe beektaa? Yaa gooftaa, waan dinqiin arge ka bara dhumaa geedhe deemee Namni ani dhaalatee. እኮ isa miti kan nagarrame, namichi paantii diratee deemaa ግን paantii madiratee deemaa kan immoo baafatee madeema. Paantii waan diratu natti hin fakkaatu. Isa nan xaarrane garuu ani inni dhibuun barii assaayimee paastarii isaa jechaa isaa abbaatii isaa haadha manaa isaa bodyguardii indee achina ani aggooti isaa. Garaa naaf kenne, ishiif kenne, waanuma yaadni ishee goote. Amma በቃ mataa si ol gaffaa gaffoo በቃ መላጣ ta'uun jechuun qaanii በጣም ነው ያስጠላኝ። መላጣ gaafa taate sabdeetta. ምን ኧረ ተው በእናትህ ተው ሀብቴ፣ የምር ብሎጎች I love you፣ እኔ እወድሻለሁ። ፍራንኮ ናግባ እስኪ ፍራንኮ የሆነ ነገር አውራ እናውጣ። Walaloo tokko bakka goota jaalalaati. Let's go, my brother. Be continue. አይ ከዚህ በኋላ አብረን ራሱ እንሰራለን። የምር ስራ ምናምን አለ። አሜን አሜን። አለ ሸክልክ jedhee jalqabe. አንተ ani ቀላል የምር ani ቀላል ani ከምኮት ቀላ ፈካታ እኔ ilaali ቤት የምር ከምኮት ቀላ ፈካታ ብራ ኧረ ፍራንኮቴ የምር ቀላ miti irrimmoo qal'oo isheetii ጥሩ ሲጀመር jala jennaan immoo yaa maal boonii koo thank you. Itti dhaabbatti. ኧረ ስታዳበቱ ሆላ እሺ ማን ማን Kana yoo hundaan dhungatta. Kana yoo hundaan dhungatta. እውጋ Eddee yooniin jedhutti dhuftee Insabu dhugaa rabbi sobaniitu aannan nu baxabbaxuuf Ani mudii akkasii dhaggeeffatu. Fedhan ikkoo ijoollee xinnootti hin goomsu bara. muudii miti bakka dhungadhuu na dabamnaa na dabamna dhungadhu. Maaliin dhungadhaa? Maal jechuudha? Yoonii dhungadhu eddee inni jedhutti. Eessa kee dhungattu yooni filadhu eddee si dhungattus yooni. Dhungadhu dhugaa. Haasaadhaan tap tap godhaa guys. Bakka aannan dhiisi geemii lama qabna namni tokko Yooniin gammadaa jirti. Dammulee dammulee eessa na Yooniin dhungatta? gammadaa jirti. Geemiin jalqabeera maal addee addaan kutaa jira? Maal No, addaan dhiisi kutaa bakka aannani dhiisi bakka isa tokko dhiisi isa amma adamnaan lamaan isaanii. Geemii lama dha by the way kan inni immoo. Maaliif na dabamee fireen immoo maal jechuudha? በቃ it's okay normal ነው normal ለዲስ እሺ geemii isa sana Okay, balleessi geemii tokko sinirraa qabna Kan maalii? Eesh tokko. Lamadha so yoon Tole yaasaan agarteettaati. balleessi Yeroo dhugaa ammaa rabbii hambisan. deemaa si Tokko 800n nu mo'anii tokko 1000n nu mo'anii nu adaban. Okay, No, nagaa. Taabii godhaa guys. Ishi warra jirtan ቢያንስ taabii godhaa warra jala Ishi aannan jirtan. gaafadhu gaamma ቢያንስ taabii godhaa guys. Dhugaa rabbii maanni isin haa dabbarudha. Immoona hin adabna guys. 300 hin adabna gaaffii barbaanne gaafannu illee. Gucha Lafa aanno Waan hin gaafadhu wallaale bonaa barreessuu yoo qorri mana kooti. Shoo baga. Hundi keessan tap taabii godhaa guys hin adabna. እሺ ዮኒ ani jechuudha Hundaanii Miti kan na gaafatu. Ayine gaafadhu. Ayine anaan na gaafadhu ayine. እሺ ሶላን kayti akkaataa footoo dur Gaafadha. footoo istaayilii shan nutti agarsiisi footoo durii istaayilii shan. Badasi adabbiin tokkodha ishii hoola. እኮ adabbii tokkoffaadha istaayilii shan nutti agarsiisi. Tokko waan tokkodha. Suura tokkoon si argisiisa on si argisiises. Sagaleen kee. Ta'e achi dhaabbadhu ringi lightii kechi guti muluu kee nutti agarsiisi. Nagaamu sagaleen kee. Lammaffaa fidi adabbii lammaffaa natti. Ishi tap tap godha shor mana kooti. Adabbiin lammaffaa immoo.